Wanna baay'een argadhe dhugaatti guddaa galatoomi. Gaafa dooktarii ta'uu namni akka suufii muratee dhaggeeffatu ani waan kana waan ifa ajjeessi himati galeemi. Galatoomi. Kanaafi namoota hubannoo miidiyaa qaban hiriyoota akkasii or manaajara waan akkasii kan amma namni kenna jabaa faroo ta'e manaajara qabu abiyyuun qabamu. Ijoolleen biraa tiktookaroonni manaajara qabdi bara tiktookarri bututtuun namni dhibbi takka laalu ijoolleen habashaa manaajara qabdi bara. Dhugaadha. Kenna rabbi moofii abdateetuma kokoma deema. Sigalee nama biraa akka suufa itti uwwisu kashin uffata akkaataa itti waan haasa'u aayidiyaa akka qopheessuuf nama baratee ekonomisii baratee maal jedhe oduu qopheessanii fi waan qindeessanii fi mallaqatti jijjiiraa jechuudha. Sigalee. Dhugaadha. Galatoomi. Amma baazii aangil inda akka nama saba ofii tokko deemu ta'u bira chaayinatti bare tokkotti waan kanallee irratti hojjettee nama tokko biyaansi yoo parsantii takka yoo mallaqallee hin barbaanne parsantii takka kenniteefi waliin wannoo jettan nama muuxannoo miidiyaa qabu baammiloonoo kanuma yaada kennachuu barbaade warroonni dandeettii garaagaraa qabdan immootu waliin wajjiin akka hojjettan asumaan dhaamsa kiyyaa waliin ka aappii Oromoo ka ilma Oromootiin hundaa'ee jechuudha. Amma mucaa tokko jira ijoollee roobee diida'aati. Biluu black horse immoo blue horsii qabamu white horsii yani miti. Akkas maali horsii wayii qaba. Waan dhugaati qaama nama jabeessu kan argine akka wannoo kan. Bakka haftaamii guddaadha jechuun kun wannoo kana keessa suwiidiin kana keessa ijoollee Oromooti siigalee miti. Imbi injiran ijoolleen kana warri qabeenya guddaa qaba warri Oromoon hin beekne kan namni hin beekne siigalee waan garaagaraa argatanii asiira kana jechuudha. Wama dhugaan kana kun akkuma qaayidaa Red Bull kana Red Bull jettanii biyya keessaan biyya Faranjii kana jedhan Ingilizanyaan beeknu. Bilaak warree wayii qaba tama akka Red Bull kana xaasaa wayii keessatti xiqqoo isiiti asuma kun ijoollee roobeti ji'a tokko nuun achi aanan kenna wal'ollaadha saddiiqa dhalataa saddiiqati. Biyya kana dhufee gaafa eebbisiisu gaafa waan san argate waggaa 5 dura hin amanne nuhu amma googil yoo goote abbaa qabeenyaa guddaa ta'e irra waggaa 5 keessatti homa wayii rafaa rabbi isa milkeessee argate yaasuma kun Noorwee kana jira Awurooppaa kana keessa. Ani waan mudannoo baay'ee namoonni gaa'ee baay'ee na dubbisaniif jalqabarraa wanni gidee ati dhuftu si keessummeessuuf ምንም ለጊፍት አይደለም ሆማlee barbaade miti. Garuu gizee ani waasitti himu achumaan hojii irra oolchi takkanama waan kana ifaajee tokkotti Oromoon akka waan ofii bira dhaabbatu abdii qaba. Gaafa mootu wannoon gurguramu hin bitan kan olee takkallee taatu rakkoo. Yaanni naa dhufe baay'ee jira ergaati haasoftee by the way hanan sitti mee hojiirra oolchi jecha jette kana keessa ji'a 8 irraa natti himte wannan hojiirra oolche sitti hima. Akkas. Leeveliin qabu ture waliin yeroo wal arginu san ji'a 8-9 dura. Amma leevelii qaba leevelii tokko hanga leevelii 50 qaba leevelii 0 hanga leevelii 50 qaba. Namni leevelii 25 ol ta'e leevelii 24 fi 25 ol ta'e oggaa wannoo jala seente oggaa laayivii nama tokko jala seentu. Laayivii nama kamiyyuu jala oggaa seentu. Akka paappaappitti wanno irratti iskiriinii bakka gastiin jiru kanatti mul'ata nama leevelii 25 ol qabu. Gizeen jooyin godhu. Gizeen jooyin godhu. Tokko gizee jooyin godhu lammaffaa moo wanni adda godhu leevelii waliini namni leevelii 25 fi isaa ol qabu oggaa koomantii wayii barreessu koomantii su fuula kee bira dhufa. Ol baheeton jechuudha nama kaanii caalaa. Akkasittillee ergaati natti himtee kun yan qophaa'e guddaa galatoomin siin jedha. Isa lammataa wanni siin jechuu barbaadu akka amma jette kana mala ambaasaaddarinnatan ta'e mala biraatiin waliin akka gargaarta warri feemasii taatan kunin siin jedha ka qabeenya nu hundaati qabeenyi kun. Inni sadaffaa appii kanarratti investii hogootan sin fayyada isin warra yeroo hundaa qarshii guddaa hojjettan appii kanarratti yoo investi gootan karaa biraatiin gabayaa addunyaatti teknoolojii addunyaatiin wal maktan.
teknoolojii addunyaatti itti makamtan. Callistee qarshii Itoophiyaatti jijjiirtee yoo lafa takka yookiin mana tokko Itoophiyaadha hoo bitteerra kanarra bu'aa qaba. Warra teknoolojiititu yeroo ammaa han akka Mark Zuckerberg han akka Elon Musk kan fakkaatan teknoolojiidhaan abbootii qabeenyaa addunyaa ta'anii addunyaan kontrool godhaa jiran yeroo ammaa. Kanaafuu isinis haala kanaan qabeenyatti teknoolojii addunyaa kanatti makamaa appii waliin akkuma kana dura argitan akkuma beektan TikTokii fa Facebookii fa kan caaludha appiin kun baay'ee guddaadha teknoolojii guddaadha kanatti illee makamaa gaafa Juunii 29 qabeetoon sheerii gurguruun jalqabnaa sheeriin takkittiin gatiin ishii $100 sheeriin takkittiin $100 namni tokko sheerii takkarraa qabee amma barbaade bitachuu ni danda'a sheeriin takka $100 waliin irratti jechuudha sheerii 20 qofatu gabayaadhaaf bahe gurguramuudhaaf sheerii 20 qofatu gabayaatti gadhiifame gurguramuudhaaf kanaafuu sheerii bitachuu irratti illee hirmaadha ummanni waliin hin beekne waliinidha wal bara guddaa galatoomi asli yeroo biraatis akkasumatti dhufeeton amma ta'e immari'annaa guddaana galatoo hay galatoon ulfaat eshi nagaan tura galatooma hundi keessanuu eshi